fotoogsa. Waa baay'ee. Anam oduu mana makkatti taa'u wanta matti tunee dhubetta. Yeroo darbee biti nama yeroo darbee ka'ee amma namitti nama sheetii moo ta'ee jedhamtu nama. Amma zafanii zafattee amma mootummaa kana aangoo irraa buufti moo finfinnee kashii godhatti moo amma. Ati moo waan. Abjuun darbee amma Waan waan softu nage. Ani amma yeroo tokko jechuun. Xiqqoo qalamiin mataa ta'etti beektaa. Mucaa wayis immoo dubbisa galgala. Seenaa finfinnee beektaa fottoksaanaan jedha. Kitaaba seenaa irraa dubbisa jedhaan. Seenaanis akka jedhutti waaqnis kan beeku laftis kan beeku keenya. Magaalaa Finfinnee. Magaalaan Finfinnee handhuura Oromiyaa keessa jira. Akka qoy walakkaa sanatti dhalatanii biyya biraa dhaqanii reessaan akkamitti kan keenya jedhamu. Akkamitti abjuudhuma yaadame maa yaaduu eetan maayidha waan sakkatti. Kuni abjuu hiika hin qabne. Nagarra maa si gaafadhe. Abjuu amma gaafa abjuu ottama ollaatti mattee hiikkattamini. Ollaan sun garuu si fiiga. Kun immoo abjuudhuma hiika hin qabne. Amma namitti keenya oduu agartee jira. Akkam gootan. Danfaana cireekaa danfaana. Dhiiga haadha ishii lafarra gorraa malee. Hin murta. Cireen lafa naqa. Hin kutta. Abbaa kee dhiis qofaa. Nafti ishii oduu jeeftee immoo jaara. Oduu jeeftee immoo jaara. Goosaa fakkaata. Oduu jeeftee immoo seenaan kee si galmaa gurbaa. Asii miti kaa. Oromiyaa. Harree gootaatti si galmaa teelaan kee. Sheedii moo teedii. Eessa jedhanii biyya alaa bakka. Intiniitti galmaa'u. Seenaan itti galmaa'u. Tookiyoo miti. Eessa jedhan aante. Dhugaa waaqaa nan ishii qalaa. Ijoolleen keenya immoo deebiftee bar. Nama qabna be. Qabna ijoollee. Nama qabna. Sammuu qabdi. Sammuu qabdi. Deemana haadha ishii hin deebisteere hin deebiste. Hin barsiifan. Iyyiin garuu albama moo maa jedhan zafanidha. Waggaa 8 hojjete. Sa'aatii 8. Afur. Daqiiqaa 8 yoo itti Ay ijoollee. taarikii dhaabata. Xamaarsituudha kana ishii lafa aftu boruu. Ijoolleen isheen keenya baratteetti. Garbummaa iddaan buqqifnaa yoo maalitti guddifnaa. Balitti qabsoo keessa seeniini. Nyaanni osaa wiikin. Oodhumee nama. Garuu jechuudha. Likkiifinna.